Tapni adashino ye figobe yero birran bari of jedu dargaggoota oromo biratti ji'adhu maqaamme keessatti sagantaa garaagaraatiin taphatamuun beekamam. Garummoo sirnoota mootummoota darban keessatti taphni aadaa shinooyyee fi gobeem dhiibbaan adda addaa irra gahaa tureeram. Dhaloonni har'aa immoo aadaa dagatamuuf jedhu kana irra deebiin dagaagsuu fi hojiiwwan adda addaa erga eegalee waggoonni muraasni lakkaa'amaniiru. Tapha aadaa shinooyyee fi gobee dagaagsuuf hojiiwwan hojjetaman kanneen dhaabbanni beeksisaa boraatii biiroo aadaa fi turizimii waliin ta'uun sagantaa feestivaala simannaa bara haaraa ilaalchisuun qopheessee eegalchiiseeram. Sagantaa feestivaala kana dhaabbanni beeksisaa boraatiin abbummaan kan hojjetu yoo ta'u dhaabbatichi tapha aadaa shinooyyee shamarranii fi tapha aadaa gobeem dhiirotaan taphatamu ilaalchisuun ibsa miidiyaaleef kenneen qophiin sagantaa feestivaala shinooyyee fi gobee kaayyoo gurguddoo sadii of keessaa qabaachuu beeksiseeram. Feestivaalli kun kaayyoon gurguddaa sadii qaba. Inni jalqabaa aadaa fi duudhaa eenyummaa keenya saga namaatti deebi'uudhaan akkaataa bara haaraatti simannu kana bifa kennaan sirna gadaa ganama nu kennetti deebisnee sirna san aadaa duudhaa ganamaa san iddoo isaatti deebisuudha. Inni lammaffaan aadaan kun bifa altaateen kabajame akkuma irreechaa innis kottaa akka galmaa'u barbaanna kaayyoon itti hojjennuufis isa kana. Inni sadaffaan sadarkaa Afrikaatti waltajjii dargaggoonni Afrikaatti wal arganii bara haaraatti simatan akka ta'u barbaanna jechuudha. So kaayyoowwan gurguddaa sadan kana kan of keessaa qabu. Egaa sagantaa kana qindeessuudhaaf kan nu kakaase aadaan kun Oromiyaa bakka garaagaraattiin beekama. Garuummoo akka bal'ina uummata keenyaa fi akka aadaa miidhagaa qabnu kanatti ol ka'eetoo mul'achaan turre. Aadaa bal'aa qabnu kana ol kaasnee hojjennee biyyarras darbee immoo addunyaatti beeksisuu dandeenya. Feestivaala guddaa ta'uu danda'a kaayyoo jedhurraa kaane sagantaa kana jalqabne. Sagantaan feestivaalaa tapha aadaa shinooyyee fi gobeen yeroo ammaa bifa qindaa'een akka hawaasni baruu hojiin beeksisaa irratti hojjetamuun isaa duudhaa ganamaatti deebi'uu fi shoora olaanaa taphataas jedhameera. Aadaa ganamaa keenya waan baay'ee nu kenneera. Akkaataa nuti birraatti simannu addunyaa kaaniif waan fakkeenyummaa qabuu danda'u of keessaa qaba. Sirni mijiree ibsuu jira. Sirni hulluqoo keessa bahu jira. Taphni aadaa gobee fi shinooyyee kun jira. Elementoonni kun sadarkaa biyyaatti sadarkaa Afrikaatti osoo itti fayyadamuu dandeenye waan dheeraa waan laalameen qofamne waan gama hundaan faayidaa guddaa irraa argannu dandeenyu buufachuu dandeenye jechuudha. Yeroo nuti jalqabnetti akka ammaa kana akka ka'umsi iddoo adda addaatti agarsiisni argaa jirru daandii irratti amma Finfinnee bakka garaagaraa godinaalee adda addaattis dubartoonni rifeensa wal fakkaataa shamarran rifeensa wal fakkaataa hojjetatanii uffata wal fakkaatu uffatanii ingicaa isaanii qabatanii yeroo isaanii deemanii tapha kana agarsiisan argaa jirra. Sana dura haga kana badaa waan akkasitti biyya keessatti deemameetu hojjetamaatiin turre. Tapha aadaa kana sadarkaa addunyaatti beeksisuun akka madda galii turizimiif oolu qaamolee qooda fudhattoonni ciminaan irratti hojjechuu akka qabanis ibsameera. Namni hundi ofiif aadaa isaatiif waardiyyaa ta'ee dhaabbachuu danda'a. Tokkoon tokkoon saba keenya irraa eegama kun of kenninee itti deemna taanaan waan hin dhoomiin jiru. Kutannoo san barbaada jalqaba. Qaama kamurraa qaama ani Oromoodha qaama ani duudhaa koo afaan koo jaalladha jedhurraa saba kam hundaa'urraa kan eegamu tokkoffaan. Lammaffaan dhaabbanni aartii maqaa aartiitiin hundaa'e hundi kaayyoo godhatee kan hojjechuuf cichee irratti hojjechuu qabus dhimma aadaa kana irratti jechuudha. Dhimma aadaa kana bifa qindoo'aa ta'een aartiin dabaallee itti fayyadamna taanaan waan milkeessineef hin qabu. Sadaffaan abbootii qabeenyaa fi mootummaa bira humni guddaan jira. Haala mijeessuudhaan abbootii qabeenyaa bira humni jira. Galtee nuu kennuudhaan jechuudha. So wantoonni sadan kun walitti dhufanii jennaan. Rakkoo ammaa haasofnu kana sirriitti furuu danda'a. Dhugaa dubbachuu fi taphni qarreef qorraawwan shinooyyee fi goobeen jechuudha otoo irratti hojjetame sirriitti madda galii ta'uu danda'a. Feestivaala guddaa ta'uu danda'a. Akkasumas immoo UNESCOtti galmeessuudhaan biyya keenyaaf illee madda galii guddaa argamsiisuu danda'a. Taphni aadaa shinooyyee fi goobee akka dagaagu gochuun qooda kutaa hawaasa Oromoo maraati. Oya mira, mira cada batalla, mi tía, papá.